Oduun halkan kana miidiyaa gurguddaa addunyaarraa dhagahamaa jiru addunyaaf oduu gaarii miti. Wall Street Journal ibsa halkan kana dabarseenii Iiraan sharxii yookaan immoo piriikoondishinii jaarsummaadhaaf ka'ame hundasaayyuu hin taqabbalu jaarsummaa hin barbaadu jettee ibsa kennitee kaate. Kana jechuun jaarsummaan Paakistaan qabdee turte guutummaan guutuu diigame yookaan immoo milkaa'uu dhabe jechuudha. Kana jechuun ammas waraanni kun furmaata akka argataan jirree fi waraanni kun akka jabaatee itti fufu waan nama akeekudha. Kun addunyaa hundaafuu gaarii miti. Keessattuu biyya keenyaaf biyyoota guddataa jiraniif gaarii miti. Qaaleensi jireenyaa gatiin boba'aa akka hammaatetti yookaan jabaatetti itti fufa jechuudha. Har'a akkuma isin dhagahaa jirtan yookaan immoo miidiyaa irraa adeemaa jiru xayyaarri F-15 kan Ameerikaa odoo qilleensa Iiraan irraa balali'aa jiru Iiraan dhooftee barbadeessiteetti xayyaaronni yookaan immoo paayilototni sadi kufanii tokko akkamittuu baafachuu dandeessee lama amma hin barbaadamaa jiru. Alaa kulli haalin egaa waraanni kun addunyaaf gaarii miti. Hunda keenyaafuu gaarii miti. Wanni inni harkisee fidaa jiru ikonomikaal kiraayisiin fidaa jiru waan baay'ee hammaataadha. Jiruu keenya guyyaa guyyaa keessatti waan argaa jirru waan ta'eef uummanni muslimaa qalbii keenyaan gama rabbii deebinee akka rabbiin balaa kana addunyaa kanarraa sarrafu du'aa gochuun barbaachisaadha.